Maalan jira jirraa achumas qeerroo jirtuu tanfaan beekamta. Maqaan sunan miidiyaalee hawaasaa gubbaa jijjiiramee qeerroo jirtuu irraa gar feerroo bittuu. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe, amma dandeessu sponsor na godhin jedheen. Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiyyi Ahmad yookaan paartiin Biltsiginnaa kennitee fi. Qeerroo jirtuu jedhe malee feerroo bittuu hin jenne. Lafallee manallee dhuu qabaachuu dubbatan. Mana iyyuu dhuu qabdaadha Hacaaluu. Mana kam qabda? Biltsiginnaani gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agreement akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madaraka irratti gize seentuuf gize buutu maaltu si qunname? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin baranne illee nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Hin mormatin. Ati na basaasta jechuudha. Sin basaasu dhugamoodha. Tan callaa oni naa. Shimallis ofitti na qabee erga goote bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii Maqalee akka completely hin fudhanne dubbattee turte. Wanni sun ammoo. Har'allee hin fudhanne. Hacaalu Oromoon isaati amma bilisoome gabaabsinaa deebisu. Fardi siidaa dabalee sun farda Mililik irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa? Madaraka irra cabsitee waan akkasii sun live irra dabarsu keeteef risk sun fudhattee jirtu. Risk sun itti gaabbitaaf. Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaa na dhaga'uu didda jedhe. Caalii sanyii dhiiraa, caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne, gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e, yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e, ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almahaa. Naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala. Du'a wayya beekta. Warri obbaafate, warri du'e kun obbaafate. Farda badi Hacaalu, farda wanni farda waan fardaa haasofta achi keessa waa arge. Namicha namni hattuu. Maalan jira jirraa amma immoo ees jirti sirbeer qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Dooktar Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Oromoo waan adda waan fayyad qabdi. Baala gizee dhamte gizee hedduu atillee attack waan godhamtuuf. Jireenya ofii mo'uun akka hin danda'amne gatiin beekeef. Waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo holy revenge jechuu danda'a beektaa. Sirba kan kee kalammeessoo ka'ee gabaa irratti jirra oollee barii arguuf gara nu bal'ise yaanuu jettee jirta. Ee, jira, wanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Jijjiiramii Abiyyi Ahmad jalqabe kun waggaa 2 keessatti akka deema deeme. Kara sirriir jiraa warreen hin jira. Abiyyi Ahmad kara sirriir hin jiru, dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jira. Kan keessa kan fudhattati. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti.